Angeenyu Magarsaa mirkanaa. mirkanaa eenyu Mirkanaa Ajjamaa. ajjamaa eenyu Ajjamaa Geeggoo. eessaadhaan bakki dhaloota kee godinni keessa Gandi koo ganda Oddoo Baddeessaa. Aanaan koo Jaltu. anaan kee jaldu Eh, godina Shawaa Lixaa Godina Shawaa Lixaa. hojiin kee maali? Hojiin koo kanuma hammaan ibsa mitiidha. Eeyyee Hojiin koo milishaadha. milishaa turte Milishaan ture. waggaa meeqa keessa turte milishaa keessa? Ji'a lama. Ji'a lama turte. Eh, Akkamitti milishaa bira deemte immoo gaafa deemte akkamitti immoo qaama mootummaa kana irratti dhattee dabalamuu dandeesse? Humnaan dirqamaan na qabaniitan dhaqeetoo meeshaa fudhadhee gale. Eessatti si qaban? Ganda Oddoo Baddeessaa keessatti. Erga si qaban immoo eessa si geessaniiti leenjisan? Ayi nallee jimne meeshuma dhaqee fudhadhe meeshaa fudhuu galeedhaan meeshaan fudhadheetu gale. Meeshaa fudhattee galte. Eh, Guyyaa irraa immoo waraanni bilisummaa Oromoo si booji'ee jira jechuudha. eh. Erga booji'amte haala ittiin booji'amte waraana kana biratti akkami haala ittiin turaa jirtu kun? Haala qabeessa yaada gaarii gaaffii nagaa fuudhaa gaaffii waanuma beekamaa waanuma miidhamaa turre keessa Eh, na gaafachaa jiru jechaadha. Kan biraa immoo Eh, yeroo mootummaa sana bira turtetti mootummaan waan addaa waan sinii godhu wayii qaba yookaan miindaa gaarii sii kaffala yookaan waadaa addaa sinii galee mootummaa kana gargaaraa jirtu moo sababni ilmaan Oromoo achi taa'aa jiruuf sababii maaliitiif jettanii yaaddu isin? anamma akka kootti Mm. humnumaan dirqamumaan na qabaniitan dhaqe malee fedhii koo miti. Fedhii kee miti jechuudha. Fedhii koo miti jechaadha. Warra achitti hafan sanaaf immoo dhaamsa akkamii dhaamtu? Dhaamsina ni dhaamuuf yooma waan habdii hin qabne waan murtee hin qabne Eh, jedhaan isaanii. Mee warra achitti hafan qotee bulaa akka kee achitti hafan hedduutu jira miti ree? Abbaa ijoollee abbaa maatii. Silaa waraana bilisummaa Oromoo kana ni beekta humna inni qabu beekta. Milishaa xixiqqaa humna xixiqqaadhaan taa'u kanatu hin taane waraana goolee hundumaarraatii lolaa jirudha. Gara fuulduraatti namoonni kun akka isaan lubbuu isaanii iddoo hin taanetti hin dhabamnee fi dhaamsa jabaa isaa dabarsiifame isaaniif. Dhaamsina ni dabarsuufi bu'aa faayidaa isaa amma adda baafneen beekne duraanis agarreerra haa ta'u malee. Eh, Kanaafi amma danda'ametti ittan himaa galaa koottaatii biyya keessanitti maatii keessanitti jedhee itti nan dabarsa. Galatoomee. Haa ta'u eenyu maqaan kee? Caalaa Xiiqii. Caalaa Xiiqii eenyuti? Xiiqii Tolafaa. Eessa godinni kee? Godinni koo aanaa jalluutii gandi koo gandi Oddoo Baddeessaa. Irra deebii? Godinni koo aanaa jalluutii gandi koo gandi Oddoo Baddeessaa. Eh, Kanaaf leenjii kanaaf qabanii waan nu erganiif meeshaa kan nutti kennanii nu hidhachiisanii nu baasanii ji'a lamaan kana. eeyyee. Kanaaf amma immoo gara waraanni bilisummaa kana harka isaaniitti waan qabamneef namoonni jiran illee faayidaa fi bu'aa isaas argineerraa qorra keessa bullaa homaas hin qabnu waa tokkittis hin argannu. Kanaaf amma obbolaan illee akka kiyya warri jiraatan illee dhufaniitoo gara isaaniitti akka deebi'aniif ani dhaamsa kana nan dabarsaaf duunee boodatti dhiigni keenya lola'urra jireenya barbaanna waan ta'eef otoo gara waraana bilisummaa kanatti deebi'anii baay'ee danna jedha jechuudha dhaamsi gosa kanadha. Ati guyyaa irraa kana lola keessatti qabamteetu dhukaastu. Erga waraanni bilisummaa Oromoo si booji'ee booddee immoo haala inni ittiin si qabaa jiru akkami? Haalli isaan ittiin erga na qabanii na kabajanii seera qabeessaan kan nu barbaachisu nu godhanii nu simatan malee takka illee miidhaa tokko illee nurraan hin geenye jechuudha. Amma ammaatti waan nu barbaachisu nu godhanii isaan faana deemaa jirra. Takkitti rakkoo tokkos hin qabnu haala gaarii nu geggeessaa jiru eebbifamanii jedha. Injifannoon uummata Oromoof jedhame lamaan keessa. Injifannoon uummata Oromoof